Seenaa dhugaa faarfattuu yaadanii shifarraa kana dhageessanii beektuu laata? Yaadanii shifarraa nama ayyaanni Waaqayyoo irra jiruu fi nama dhugumatti kennaa faarfannaatiin dibamtee baadiyyaa lixa Oromiyaatti tajaajila eegaltedha. Dhugumatti dibatatu irraa calaqqisa. Dhugaadhumatti nama kennaa faarfannaatiin dibamtedha. Kennaan ishee irra jiru namoota baay'ee booji'ee keessumatti biyyoota garaagaraa yeroo isheen deemte tajaajiltu ayyaanni Waaqayyoo nama baay'ee karaa ishee gargaareera. Bakki dhaloota koo Wallagga Lixaa aanaa Gullisoo ganda baadiyyaati. Waan nama dhibu baadiyyaatti dhalatanii guddachuun carroomuudha jedheen amana jetti. Sababiin isaa jireenya hafuuraatti guddachuuf iddoon sun gaarii ta'ee waan natti mul'atuufi. Kadhannaa mandaraatti ijoollee baay'eetu ana dabalatee dibame. Jaalala ho'aatu jira bara sanaa jettee dubbatti. Egaa Waaqayyo ijoollummaatti ayyaana faarfannaatiin na dibe. Otoo ani maalummaa tajaajilaa hin beekin Waaqayyo akkan isaaf hojjedhuuf na filate. Ayyaanni Waaqayyoo narra kaa'e garuu gatii guddaa na kaffalchiise. Baadiyyaatti tajaajilaaf gaafan waldaarra deemu mudannoo adda addaatu na mudata ture. Isa keessaa baay'ee beela'an ture. Iddoo ciisichaas nama hin mijatu. Waan baay'eetu jira. Guyyaa tokko tajaajilaaf baadiyyaarraa gara Ayiraa osoon deemaa jiruu uffata uffadhullee hin qabun ture. Guyyaa gara magaalaa Gullisoon deeme uffata namaaf miiccee birrii walitti qabadha ture. Guyyaa sana waanan uffadhu dhabee uffata koo moofaa uffadheen gara Ayiraa deemuuf dhufeen mana obboleettii koo faarfattuu Bilisee Karrasaafaa buluufis adeeme jetti. Waanan hin daganne Waaqayyo lubbuu isaanii boqonnaa bara baraan haqananiisu jechaa harmeen Bilisee baay'ee waan na jaallataniif akka mucaa isaaniitti na ilaalu turani. Isa booda intala koo har'i bormitii Waaqayyo guyyaa tokko nii fidaa. Ati waamicha ulfinaa isa itti waamamteef amaname malee Waaqayyo bor nama guddaa si godhaa jedhanii birrii 100 uffata guutuu ani ittiin deeme tajaajilus naaf bitani jetti. Dhugaa dubbachuuf yaadaniin nama amala qabeettii fi nama Waaqayyoon sodaattudha. Sodaa Waaqayyootiin deemtee tajaajilti. Gaafa tajaajila deemtu yeroo baay'ee akka shamarran yookaan dubartoota warra kaanii uffannaa ishee hin agarsiiftu. Uffata waldaa keessatti yeroo baay'ee kwaariin uffatan uffata waldaa keessatti beekamu hodhisiifattee yeroo hundumaa biyya deemtu hundumaatti isa uffattee tajaajilti. Malee nama wayyaa jijjiiraa oolullee miti. Egaa kan jechuu barbaannu Waaqayyo bara daara dhabuu sana har'a dabarseera jetti. Bara uffata namaaf miiccuu sana dabarseera. Waaqayyo har'aa nama guddaas na godheera jetti. Karaa ishee immoo dhugaa dubbachuuf maatii ishee keessaa Waaqayyo karaa ishee faarfannaa jalqabe. Erga sanaa booddee maatiin ishee guutummaatti kanneen akka Guutuu Shifarraa, Tasgaraa, keessumatti immoo obboleettiin ishee tokkos Dirribee kan jedhamtu yeroo ammaa Waaqayyoon tajaajilaa jiru. Maatiin isaanii hundumtuu maatii Waaqayyoo faarfannaadhaan eebbisedha. Egaa obboleettii koo haala amma keessa jirtu hin ilaalin. Waamicha keef ati amaname malee inni bara sana dabarsee seenaa godhee dhuga baatus si godha. Eebbifamaa Waaqayyo baraaf jireenya keessan haa eebbisu. Yeroo gaarii qabaadhaa. Seenaa kanarraa ni barattu jennee abdanna. Seenaan obboleettii kanaa kana qofaa miti. Garuu gabaabsineedhuma bifa kanaan isiniif qindeessine. Kun miidiyaa keessan Gonfoo Miidiyaadha. Namoonni subscribe hin goone subscribe gochuudhaan like share gochuudhaan namoota bira akka qaqqabu godhaa. Miidiyaan kun bor hojii guddaa hojjechuuf karoorfatee jira waan ta'eef nama bira akka ga'uufillee sheerii godhaa isiniin jenna. Waaqayyoo baraaf jireenya keessan haa eebbisu. Seenaan har'aa darbee bor nama galataa isin haa godhu. Waan har'a isin rakkisee isin
keessa dabarsee Waaqayyoo nama ulfinaa isin haa godhu. Hojii Waaqayyoo hojjechuutti jabaadhaa isiniin jenna. Shaaloom. Waaqayyo bara keessan haa eebbisu.